السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفونا جالتهم توتا في كبجمتو تو أمة أورومو جرى زرتو بكم سنجر تاني نكافي كبجان كنا سنبرا زراتو هر اللي مشا كنا جرو مشا ببردا كبرد سنين في زرا أشيت فيديو سن ورابونا في مجنة وروما مش أتيت تهدا بعد أمشان أشيت سنين ورابا زرا شودا مشان كنا هدا ديمي أشوف سنين ورابا من مورا كسا سنين ورابا زرا قلقلا مو فيديو ورابون باينا هم مجنة سبب سنين جالس إفهمنا راتاتي أما يو غرق غتي مشا إسا غتي يوجين tokko isini fi meechuudha meeshaa baay'ee babbareeduudha meeshaan dura argitanii jirta meeshaan haarofni baay'eetu jira isin ammoo yoo haga xumuraatiin na hordofaa asumaan subscribe like share gochuu isin irraa fatinaa isinin jedha fakkaata gatii isaa tokko isin himaa haga xumuraatiin na wajjin tura ammoo yoo meeshaa kana abbaa isaa maanitti himne naan jettan meeshaan kun kamariyaa miti namoonni tokko gatiin abbaan akka himamu hin barbaanne jira eeleen kun eelee bareedduudha jechuudha eelee kana haaraa hojjechiise dura kana bichaadhaa hojjechiisaa ture amma ammoo yoo eeleen kun haaraa jechuudha haaraa hojjechiise akkana fakkaata gamada isaa ammoo yoo gamada orjinaaliidha jechuudha akkana fakkaata gamada furdaadha garaan keessi isaa baakkooniin kinooti kana jechuudha argaa jirtanii baakkoonni isaa garaa keessa akkana jira jechuudha wanta barbaade kaaya eeleen ammoo kaduraa irraa baay'ee jijjiirama guddaa qabdi jechuudha akkuma isin argitan kana eelee baay'ee bareeddu kaduraa irraa adda jechuudha akkana fakkaatti argitanii guutuun isaa jechuudha shakaaraa kana hojjetame gatiin isii birrii 8,000 jechuudha akkuma isin argitan kana akkana fakkaatti eelee baay'ee bareedduudha awwaarri ammoo itti dhahee jira akkuma isin argitan kana kinooti saniif daalachatti eelee baay'ee bareeddutti namoonni hojjechiifachuu barbaadan lakkoofsi bilbilaa kee duwwaa 972 duwwaa 25 WhatsApp Telegram illee argachuu dandeettanii irrisanii laxxafallee inni biraa ammoo burcuqqoo warqaamaadha burcuqqoo warqaamaa adiin tun dura 2,200 turte amma 2,000 deebiteerti birrii 200 buutee jirti akkana fakkaata inni biraa ammoo asirraa layyatti jedhee jechuudha adda ta'e jookii baay'ee bareedaa jechuudha akkana fakkaata jookiin kun jookii baay'ee bareedaati warqaamaadha jechuudha akkuma isin argitan kana argitanii garuu ju shakalaallee akka burcuqqoollee miti laastikiillee miti akkaataan isaa baay'ee tokko bareeda jechuudha namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha burcuqqoo jaaf biraa qaba argaartaniimi kinooti burcuqqoo jaaf biraa qaba jechuudha akkunuma keessaa hiyyaasu as keessa jira gatiin isaa birrii 3,000 jechuudha lamaan isaa walirratti akkana 3,000 inni biraa ammoo maashina juusiiti maashinni juusii kinooti baay'ee tokko bareedaa jechuudha orjinaalii ka ta'e dura badee ture maashinni juusii kun amma deebi'ee dhufee jira jechuudha namoonni beeytanii saachinii ta'e jechuudha inni gurraachi kun baay'ee orjinaalii ka ta'e ka Dubaayitiin badee ture amma deebi'ee dhufee jira gatiin isaallee birrii 4,000 akkana fakkaata akkuma isin argitan kino akkana jira jechuudha inni isin beekuu qabdan asirratti jechuudha lakkoofsa qaba lakkoofsa isaa kanarratti inni kun yoo wal qabe wal bira gahe malee argitanii xiyyi isaa kun argitanii xiyyi isaa kunii fi caafin isaa xiyyi isaa kanaa fi kino kunii fi kun yoo wal bira gahe malee as biratti kunni lama yoo wal bira gahe malee hin hojjetu isa san sirriitti beekuu qabdanii baay'ee orjinaalii ka ta'e jechuudha isa kana jechuudha motora isaa kana baay'ee orjinaalii inni kun ka buna daaku jechuudha jookiin isaa kunni lamaan jechuun gatiin isaa birrii 4,000 isiniin jedhee jira inni biraa feermuuzii warqaamaadha feermuuzii warqaamaa baay'ee bareedaa ta'e akkuma isin argitan kino feermuuzii lama gatiin isaa dura birrii 5,500 bitaa turre amma immoo 5,000 jechuudha meeshaa gatiin isaa dabalu dabalee dheesni hima ka gatiin isaa qannasu immoo qannasee dheesni hima fakkeenyaaf eeleen birrii 7,500 turte birrii 500 dabaltee 8,000 galtee jirti inni biraa saanii gloobaaliidha saanii gloobaaliin akkuma isin argitan kana jira kinooti hin beektanii kun ammoo biloonni isaa ka gubbarra hidhamu jechuudha kinooti namni hin beekne jiru saanii gloobarii sadarkaan qabu jechuudha booraa fi adii qofa jira malee gatiin isaa birrii 4,800 jechuudha inni biraa distii kana ammoo distii kaasiyoo naabit naan jettee turte kaasiyoo irra kana tuju caala kinoo argartanii kaasiyoo fakkeenyi si guutuun akkuma kaasiyoo jira garuu siinii dikoo jedhama maqaan isaa ammoo akkuma isin argitan kana jira jechuudha orjinaalnetti illee wal caala gatiillee wal caala distii baay'ee bareeddu kataate jechuudha distii baay'ee bareeddu kataate furdoodhaallee akkuma isin argitan kana jirti distii bareedduudha jechuudha argaa jirtanii fireeshan ofirraa qabdi distiin kuni baay'ee tokko bareeda hin jaalattan jedhee yaada namni isiillee baay'ee tokko jaalattee jirti fedha kiyyaan kana bitee fi baay'ee tokko bareedde jechuudha anillee baay'ee jaaladhe isin namoonni jaalattanillee keessan na dubbisuun irraa fatina gatiin isii birrii 9,000 meeshaan akka malee baay'ee waddadaa jira namoonni bitachuu barbaadan daddafaati meeshaa bitadhaa isiniin jedha akkana fakkaata inni biraa ammoo kamadardaraadha madardaraan kun darajaa lamaan jira kamadardaraan 4 illee hin jira inni kun abbaa 5ti deebi'ee ammoo lammaffaallee hin jira jechuudha gatiin isaa inni sun hin qannasa kun guddaadhaallee birrii 600 jechuudha yoo barbaadan
Inni biraa ka uffata xurii jechuudha. Ka uffata xurii kuni akkana fakkaataa baay'ee tokko bareedaadha. Inni kunillee amma dhufe jechuudha. Ka duraa irraayyuu ka duraa sanii miti argitanii asiin cabnan akkasinitti hin fakkaanne akkaataa diizaayinii isaa waan ta'eef oriijinaaliidhaallee baay'ee guddaadhaallee inni kunillee jechuudha. Ka 400 illee hin jira. Garuuyyuu kun baay'ee oriijinaalii fi guddaa waan ta'eef birrii 600 jechuudha. Inni biraa siinii bunaati. Siinii bunaa baay'ee bareedduu taate jechuudha. Ta duraa irraa baay'ee layyetti jette qabadhee siinii dhufee jira. Siiniin bunaa tun baay'ee tokko bareeddi. Akkuma isin argaa jirtan tana jechuudha. Asitti saarvisii qabdi. Saarvisiin isii sun xiqqinaa tokkoon illee kookisii irra kaachuu hin dandeettanii siiniin as bira yoo galee argartanii kinooti as bira waan barbaadan kaachuu dandeettanii siinii baay'ee bareeddu jechuudha. Fireen gimmaashni isii birrii 1700 darzana naabit naan jette darzana bitee fi obboleetii ta'e kinooti jala jira jechuudha. 3,000 fi birrii 400 jechuudha. Darzanni isaa. Akkuma isin argartan kana siinii baay'ee takka bareeddu taate jechuudha. Layyatti jettee isinillee tanaan addaa yoo barbaadani hin jirti bitachuu dandeettanii. Yoo barbaadan tanaan illee yoo bitattan baay'ee tokko bareeddi akkuma isin argitan kana jirti jechuudha. Siiniin tun baay'ee bareedduudha. Xiqqeenallee hin qabdu namallee hin salphachiiftu. Keessumaayyuu jechuudha. Siinii yeroo bitattan karakabotii keessan irratti walirraa deemu jechuudha. Karakabotii keessanii maachi godhu bitadhaati. Akkasii baay'ee tokko bareeda. Inni biraa saarvisii kana nam tokko qofaa bitee badee ture ammallee deebi'ee dhufee jira jechuudha. Akkana fakkaatti saarvisii baay'ee bareeddu taate siraamiikidha. Firee 12 bitee fi obboleettii teennaa Mariyaamaadha. Firee 12 bitee jechuudha. Fireen 12 isii birrii 2,000 jechuudha. Baay'ee bareeddi. Meeshaan baay'ee tokko waddadaa jira waan ta'eef namoonni bitachuu barbaadan daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Inni biraa rakabotiidha. Rakabotiin kana durallee bitaa ture. Garuuyyuu wanta sanirraa adda godhu kun rakabotiin kun baay'ee sanirra guddaadha jechuudha. Argitanii ka duraa sun hagana hin gahu. Inni kun siinii abbaa 12 qabatu hin oolu guddaadha jechaadha. Ka duraa irraa hin bal'ata sanirra bal'ata. Kama duraa san ta'ee jechuudha. Wanti guutuun isaa sanuma ta'ee sanirra bal'ata jechuudha. Sanirra guddata. Garuu gatiin isaa 3,000 fi 300 jechuudha. Argitanii kinooti ka makarajin irra taa'u qaba. Ka ixaana aarsan qaba. Maandajaa qaba jechuudha. Sadaffaa isaa waan haganaati. Inni biraa ammoo tiriidha. Tirii kana duraan durallee gizee tokko bitee jira. Sadiin isaatti walirra gurgurama akkuma isin argitan kana. Sadiin isaa walirratti birrii 1,500 jechuudha. Akkana fakkaata. Inni biraa oovnii daabbooti. Keessumaa mul'isee isinitti mul'isa. Akkana oovniin kun ikoosaniidha. Akkuma isin argaa jirtan kana baatiraan isaa garaa keessaallee ikoosaniidha. Yeroo baay'ee irra jireesni himee jira. Baatiraan isaa garaa keessaa ikoosanii yoo hin taane inni sun oriijinaalii miti isiniin jedhee jira. Kinootii ikoosaniidha jechuudha. Baatiraan isaa garaa keessaallee baatiraan isaa garaa keessaa aynata garaagaraallee yoo ta'e ikoosaniidha miti jechuudha. Tamasaasaayi maqaan isaa ikoosanii ta'ee ka biraallee dhufee jira jechuudha. Sirriitti of eeggadhaa yeroo bittanii. Kinooti. Ikoosaniidha jechuudha. Akkana fakkaataa baatiraa 3 qaba. Akkuma isin argitan kana gatiin isaa birrii 13 jechuudha. Meeshaan birraa kan akka malee dabalaa jira. Meeshaan akka dura binneerraayyuu bakka san hin jiru. Meeshaan dabalaa jira. Namoonni bitachuu barbaadan daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Gamanni isaallee kinoo kana argartanii asirra hidhamee jira. Hiniikuu jala. Inni biraa ammoo baay'ee jaalatamaa fi yeroo baay'ee barbaadamaa akka ta'e nu biratti istoofidha jechuudha. Istoofiin kun akkuma isin argitan kana kun boota baradistii irra kaa'atanii qaba jechuudha. Asirra boota baradistii irra kaa'atanii qaba. Asirratti ammoo boota makarattafaa irra karattafatan qaba jechuudha. Akkana fakkaata. Garaan isaa keessi kinu ammoo baakkoonni qaba jechuudha. Madardara 2 qaba. Argartanii akkuma isin argitan kinu madardara 2 qaba jechuudha. Garaa keessa akkana jira. Akkuma isin argitan kana argitanii baay'ee tokko bareedaa akka ta'e jechuudha. Oriijinaalii akka ta'e yeroo geeffatan asinitti qadaadanii kan hin beektanii jala isaa kanallee jira. Jalaalli madardara 2 qaba. Akkana fakkaata. Boota shunkurtiitti karattafanii fi boota distii kaa'atan qaba jechuudha. Baay'ee tokko bareedaa akka ta'e namni baay'een ka jaalatu garsiin isaa birrii 5,500 akkuma isin beektanii. Inni biraa ammoo maashina buna daakuu jechuudha. Maashinni buna daakuu kun wanta isin barbaadan daakuu danda'a. Abbaa giraama 100 jechuudha. Kunillee akkuma duraa abbaa giraama 100 bitee jechuudha. Abbaan giraama 100 kun birrii 2,500 jechuudha. Akkuma isin beektanii namoonni bitachuu barbaadan daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Meeshaan kun akka gatiin isaa hin dabalaara waan ta'eef itti hin turinaa daddafaatii bitadhaa isiniin jedha. Gatiin isaa akkana fakkaata. Meeshaa kanneen hin jaalattan jedhee yaada. Namoonni jaalattan keessana dubbisuun irraanfatina. Lakkoofsa bilbilaa irra deebisanii kenna. Duwwaa 972 duwwaa 25 19 irratti heeluunaan jechuun irraanfatina. Keessumaayyuu eelee tana eelee baay'ee bareeddu jechuudha. Baay'ee tokko jaaladhee jira. Akkana fakkaatti isinillee yoo jaalattan dubbisuun irraanfatina isiniin jedha.
inni kun qorqoorroodha isiniin jedhee jalli isaa kun ammoo guutuun isaa shakaaraadhaan hojjetame. Shakaraan kun baay'ee oriijinaaliidha. Akkana fakkaataa daddafaa ajajadhaa isiniin jedha. Meeshaa babbareedaa kanneen jaalattan taanaan keessan dubbisuu hin irraanfatina. Nagaatti horaa bulaa.